Raji dhageessanitu Abrishii ruutaadhaan maal si gashee jedhe. Maal si gashee? Maal si gashee si laallataayyuu yoon dhaqee wajjiniin deemna siin jenne ture ani jennaaniin ishee dura dhaqee tasgabbeessuun qabaafiniin dhaqee argee eegsiisaa jechuudha. Eegsiisaa sana kan dhaqee argee fi dura ishee tasgabbeessuudhaaf. Ruutaan immoo maal jettee hiccitii garaagaraa akka dhoskituu fi mitiyyuu dura hiccitii sassaabuu fi hiccitii dhoskuuf mitii kan ati dhaqxee wal faana dhaqnan jenne maa argitee lalaxafamaa oltee dhuftee jette. Abbaan manaa nama tokko dubartiitti akkasii lalaxafamuun kun sirriidha lalaxafamaa oltee jennaan bakka kana keessa wal bahanii tan zalaazaluu namaa innidha. Walitti akkana waan sansalata wayitii namaa inni kaballaan nafne xiffii nafne kaalchoon nafne ruutaan hin dabaaddabde moo hin dabaddabde hin xafaxafte xafxaf baga tumte baga dhufte inni akka feeteen kun baala geette arrabsite bagan baala geette eedheeni achi bakka waan jettu wallaalte hin iyyite akkam akka of gootu wallaalte dhugaa maal akka of gootu wallaalte ruutaan jechuudha har'a. Isa booda mucichi gidduu isaanii jiru sun gidduu galee naaman jedha waan tokko jedhaanii waan ati gochaartu sirrii miteedha gurbaadhaanii achi sanuu ruutaan ulfadha jedha ulfadhaedha. Booda maayidhaan mucaanii waan ati gootu haadha manaa keetiif miti nu warra ilaaleefiyyuu baay'ee ulfaataadha. Waan ati viidiyoodhaan gadhiisteennan Abrish maayidha ani social media influenceriidha jechuun namoota social media irratti dhiibbaa geessisanidha. Ani gara fuulduraattu gana waan kanaa olii hojjechuun danda'a yeroo san akkam taatireeyyuu jedhe. An dirqamaan ishee faana hin jiraadhu jedhe. Baqa fedhiidhaan malee dirqamaan miti barbaanna amma xirgaa itti haadeemtuun dhowwiin jedhe. Hinda haadeemtuun dhowwiin jedhe. Hinde mooraalii godhatee dhufe. Basmaa haadeemtuu jedhe haadeemtuun dhowwiin ani haati koof abbaa kooyyuu harkanatti ol natti hin fudhanne haati koof abbaan kooyyuu nan rukunne ishiin akkamtiin harkanatti fuutee jedhe akkamtii na dhooftee jedhe akkamtii ol natti hiixatti jedhe. Yoo seera qabeessaan teessee haasoftee nan hubachiisa waan hundumaa maaliif akka mucayyoo sana bira dhaqe eeksii bira jechuudha. Maaliif akka dhaqe nan hubachiisa. Isheen garuu dhaga'uus hin barbaaddu bakka akka isheen taatu kanaafu isheen ilaallatu jedhe. Kana booda waan tokko waa'een koo isheen ilaallatu waan tokko isheen ilaallatu waan hin barbaaden godhaanii ijoollee miti. Ani waanan taasisu itti yaadeen taasisaa jedhe. Namadha miidhamaa yeroo jirtu immoo namni ka'uun akka namaa yaaduttan yaadeefi akka namni ka'uu namaa yaadutti yaadeefi bakka ishee tasgabbeessuu waan irra jiraatuuf ishee tasgabbeessuuf bahee. Isaan lamaan immoo jalqaba kana wal arguu hin qabanii garuu ani akka wal argan dubbadheera satti aanutti wal argitu jedhee dhufeera jedhe. Kana kanatti baay'ee nama aarsu garuu baay'ee tokko nama aarsa mindannoo hish dhugaa waaqa maal jedhama amma kun amma aaruun qabdattu sin aaruu qabdi. Booda isheenoo baay'ee bisiccit jettee jechuun baay'ee jeeqamte kaameeraa keessaa baate baay'ee jeeqamte. Ani asiin akkas ta'a ati ishee bira dhaqxaayyuu jette. Anasiin akkas ta'a jechuun ulfi gaa jejjeeqaara dhukkubbii dhamdi yeroonsa ati immoo ishee tasgabbeessuu deemta jettee jechuudha. Anatu jarjaree minaamin jette anatu jarjaree jette Abrahaamii jechuudha. Mooraalii ajaa'ibaa argatee dhufe yoo barbaadde adeemtu jedhe
dirqamaan hin teessisu fedhii yoo ta'e malee yoo jaalala ta'e malee yoo walii galee yoo na hubatte malee gara fuulduraatti ganaa waan baay'een hojjedha akkamtaa ture isheen akkamtaa ture yoo anna balbala banatee deeme jechuudha dhumarratti bahee deeme isheenis nukkubetee beeku kaameraa keessaa baate isheenis dursitee jechuudha na baay'ee nama dabbara hojiin isaanii injibbisiisa dhugaa maan akkasii haadha manaa abbaa manaa erga ta'anii eksi waa'ee achumatti deemanii eksi waa'ee ta'anii zeddii ta'anii daamanii iddoo biraatti taa'ee daamanii kalas maal tasgabbeessu ankalisa isinitti beera bar amma viidiyoon kun gudubbii baataa isiniin jedheera viidiyoon gudubbii sanuu ati jedhaniin gammachuu qabdaa mucattii faana yeroo wal argitu gammachuu ajaa'ibaatiin faana haasaa turte baay'ee tokko gammaddeetu jette maani ishii haa ta'u haa argumu akshinii sumaan itti laxafamu maan fiiganii xaramitti jechuun maan isheenoo gaafuma biyya arabaati ufnuyyuu akkas taanee raarreenu jaarsa namaa irsa namaa ta'etti akkas oolu taaloo kan daanqo'isiti way abrish garuu mucattii ma abdatee turuutta akkasitti afaan banamoo maan xargaa jechuun maan haademtu jechuun maan mucattii abdate isheenuu naa uftee naa deebitee ishee faana iyyuu nan jiraadhaa dhamoo akkam an kana booda ishee dadhabeeraa jedhe sanuruutta cikichiqee ishee dadhabeeraa bakka yeroo hundumaa cikichiqee ishee nuffee hin jiraanii jireenya akkasii hin jiraadhu jedhe keessanitti jireenya akkasii hin jiraadhu yeroo hundumaa cikichiqeedha ofii balleessee ofee yeroo baay'ee dhiirri akkasii baay'ee jira argitanii ofii waan hin taane borcanii ufanii yoo haati manaatti dubbattu cikichiqee ishee hin dadhabe warri jedhan dhiira kumtaala tokko jira rabbi isaanaa qajeelchu malee maal goona jara keenyaaf gubannee iddoo deemnu amnee gara kam amma kan isaan kanaa immoo ija baasaa ta'e mucaan tokko maal jette nu warri oromooyyuu isiniin ilaalle jaalala nu jibbisiiseetti dhugaa waaqa komantii ishiin argechi jalatti nu warri oromoo jette isiniin ilaalle jaalala nu jibbisiiseetti dhuguma qallaalii nama jibbisiisa moo erga akkas ta'eeti lazzaa dhabu tish namni erga sassaaban mana isaatti galee baqa kabaja ofii eeggate kabaja mana isaa kabaja haadha manaa isaa eegee jiraata laayifii isa durii maaltu nama galche deemtee iddoo barbaadde taaqixee haa boosoo barbaadde haa akkamamtu barbaadde mana kiimiyaa deemtu kaalaas inni sirraa fixeera ergeedhe maaltu nama boosisas maaltu nama maraachas kun amma waa lama dhabduu nama godhu gaa'ela namaa diiguudha malee maal akkasii